Kun sagalee bilisummaa Oromootiin. Gabaasaa addaa hundeeffama sagalee bilisummaa Oromoo waggaa 36ffaa irratti qindaa'e kutaa 2ffaa fi isa xumurama. Hundeeffama sagalee bilisummaa Oromoo Saabaa'oo Waxabajjii 15 bara kanaa jechuun kan bara 2024 ganna 36ffaa isaa sababeeffachuun koreen qindeessituu idil addunyaa sagalee bilisummaa Oromoo Saabaa'oo sirna kabaja hundeeffama Saabaa'oo gaafa Waxabajjii 22 2024 karaa sarara zuumiin bifa akkaan ho'aa ta'een bakka hoogganoonni ABO, qondaalonni ABO, miseensonni akkasumas mararfattoonni qabsoo bilisummaa Oromoo fi keessummoonni kabajaa argamanitti kabajamee olee jira. Sagantaa keenya darbe keessatti gabaasaa kutaa jalqabaa guyyaa hundeeffama sagalee bilisummaa Oromoo waggaa 36ffaa ilaalchisuun kutaa jalqabaa isiniif dhiyeessine, kutaa 2ffaasaa immoo har'a isin biraan ga'uudhaaf sagantaa qabannee turre. Akkuma sagantaa keenyaatti kunoo kutaa 2ffaasaa qabannee dhiyaanneerra. Sagaleen bilisummaa Oromoo bu'aa bayii qabsoo keessa darbee as ga'een Impaayera Itoophiyaa keessatti gaaffii bilbiltuu, gaaffii bilisummaa walabummaa, gaaffii mirga abbaa biyyummaa, gaaffii walqixxummaa fi gaaffii dimokiraasii sabaaf sablammoonni biyyattii gaafatan addatti uummanni cunqurfamoon gaafataa turanii fi jiran balballoomsuun qooda ifaa fi mul'ataa kennaa turuusaa sagantaa keenya darbe keessatti isiniif ibsinee turre. Saabaa'oon yeroo adda addaatti shira diinonni keessaa alaa irratti raawwataniin yeroo adda addaatti gufuun isa mudatullee didhaalee isa mudatan hunda jabinaan keessa darbuun akka har'a ga'e Jaalgaa Shuulammeessaa sagantaa keenya darbe keessatti ibsanii turan. Sagantaa keenya har'aa kan eegallu ammoo yaada Jaallaggasaan laataniin. Jaallaggasaan sagalee bilisummaa Oromoo mana hidhaa keessatti akkamitti akka dhaggeeffataa turan ibsuun maaf sagalee bilisummaa Oromoo dhaggeeffataa jechuun miidhaan diinaan uummata keenyarra gahaa ture akkam akka ta'e akkasitti ibsuudhaan yaada isaanii eegalan. Warri kana qopheessitanii jiraadhaa. Sagaleen bilisummaa Oromoo daawaa uummata Oromooti. Summii diinati. Miidiyaan diina diiguuf, diina facaasuuf meeshaa caalaa hojjeta. Waggaa baay'ee dura duubatti deebi'ee waan sagalee bilisummaa Oromoo kana waggaan waan keessa dabarre, waan dhaggeeffachaa turre waggaan isinitti mutarii warri beekuu hin beekaa, warri hin beekne immoo akka dhageechaniif. Bara 2045 itti fufee mana hidhaatti turre nama baay'ee wajjin. Sagalee kana dhaggeeffachuuf mana fincaanititti namni ciccitii kana beeku achitti dhaggeeffachaa turre. Akka carraa ta'ee immoo basaastunis mana hidhaa hin jirtii, nu keessa jirtii, bariisan gabaasanii namoonni dhaggeeffachaa turre keechaa namoonni tokko tokko mana dukkanaa kiristirree galaa turan maa dhaggeeffattan jedhanii. Sagaleen bilisummaa Oromoo kuni irruma caalaa mana hidhaa san keessatti gaafa isa dhaggeeffannee hirriiba gaarii rafaa bullee abdii guddaa sorachaa turre. Kana waan ta'eef namoonni waggaa san mana hidhaa wajjin turre baay'een isaanii biyya alaa jirtu dhaamsa kana hoo dhaggeeffattan yookaan warri dhaga'u warran dhageenyatti akka himtan. Sagalee bilisummaa Oromoo kana qilleensa irratti sirriitti cimsinee akka nu barbaannutti, akka uummanni keenya barbaadutti, akka dabarsuu danda'u akkuma yeroo mana hidhaa jirru san dhaggeeffachuuf wal caccabsaa turre sanitti waan qabdaniin hin tuffatinaati, waan qabdaniin itti birmadhaa. Dirqama qabna, dirqama hunda keenya qaba. Kanaaf
yaadadhaa bara san, bara rakkoo san, bara wayyaanee san, mana hidhaa wayyaaneetti waan ta'aa turre yaadadhaati. Sagalee kana dhaggeeffachuuf akkamitti hirmaachaa akka turree duubatti deebi'aa ilaalati. Sagalee bilisummaa Oromoo kana gargaaruun uummata Oromoo gargaarudha, of gargaarudha, of bilisoomsudha. Miidiyaan akkuma duratti jedhe mootummaa hamaa hin diigaa, mootummaa gaariis ni ijaara. Sagalee kanatti haa jabaannu, haa itti mirmannu. Koree sagalee bilisummaa Oromoo tinnisuuf hundoofte kan bara 2022 fi 2023 keessatti hojjechaa turan keessa nama tokko kan ta'an Jaal Ciibsaa Gobishoo yaada isaanii laatanii jiru. Jaal Ciibsaan kanneen sagalee bilisummaa Oromoo akka dhala isaaniitti qabanii haga har'aatiin gahan galateeffachuun yaada isaanii akkasitti laatan. Oromoo qindeessitoonni, miseensonni bilisummaa Oromoo warri sagaleetti abbaa taatanii akka qabeenya mataa keessaniitti qabdanii har'aan geessitan, ammallee itti tattaafachaa jirtan baga waggaa 36ffaa uumama saba'ootiin sin ga'ee nu ga'ee irratti argamuu keenyaafis baay'ee ni gammanna. Egaa Abbaan Biqilaa dura darbanii waa dubbatanii namicha Mohaammad Adamoo jedhamu tokkotu jira. Masgiida keessatti eddee salaatanii booda dhaggeeffatu Dirree Dawaatti. Kanatti isaanis qabamanii hidhamanii jiran. Kanaaf egaa uni dirqamni nutti kenname waggaa tokkoo fi tattaaffii waggaa tokkoof sana keessatti immoo kan akka gaariitti hojjete ni jira, kan hin hojjenne ni jira. Kan immoo kanaafuu nu qopheessee amma ofiisaafuu hin jirres ni jira. Haa ta'u malee namni amaanaa yoggaa namatti kennu amma dandeessatti ni hojjetta. Kanaa ta'e achitti iyyattee biyya geessifatta. Dhugumatti warri asirratti halkanii guyyaa irratti hirmaatan dubartoota keessaa kan akka Eertiraa Namarraa, Jaal Eertiraa Namarraa, Jaal Eertiraa Wolde Goorgis, Jaal Dinqee Dheeressaa hedduu dhugumatti warra galata guddaa qabanidha. Dubartoota keessaa halkanii guyyaa warri nu hojjechiisu fi isaanii illee hojjetanii nu hojjechiisan kun baay'ee galatooman. Koreen kun eddee ofitti fudhattee hojii kana eegaltee warri duraan ofitti muree akkuma jiranitti ta'anii bakka adda addaattis gumaachi yoggaa jiru gumaachanii hagammaatti akka gaafa dura eegalle sana otoo hin ta'in namni wal jalaa harcaa adda naga'e. Kanaaf ammatti har'a haa ga'u malee akka barbaanne sanatti deemuu hin dandeenye. Akka uni barbaanne sanatti deemuu hin dandeenye. Warri immoo ciniinnatanii haga har'aatti as keessatti ramadamanii kan akka nama dubartoota keessaa maqaa isiniidha. Dhiira keessaa immoo kan akka Jaal Taasisaa Mootii, kan akka Jaal Ibraahim fa'a. Isaanis haga ammaatti warra dirqama kana baatee as gahe. Galata guddaa qabu isaanillee. Namoonni baay'een isin jiru gahu hunda isaanii yaamee tarreessee fixuu hin danda'u. Kanaaf Saba'oon arraata adda bilisummaa Oromoo.
gara fuula duraatti illee haa ta'u, amma illee haa ta'u, isin illee kan itti akka wal nuu gaafattan barbaannu Sabaa'oon iddee sagalee bilisummaa Oromoo ta'ee miseensa adda bilisummaa Oromoo hundi Sabaa'oo irratti hirmaannaa fudhachuu qooda fudhachuun dirqama ta'a jechuudha. Kanaaf amma dandeenyutti waan dandeenyuun Sabaa'oo jabeessuu qabna. Rakkina warri dabarsan himatan kana kun immoo kafar gochuu fi danda'u. Dhugaatti rakkoo baay'ee keessa dabarse. Waanuma hundaafuu har'a ani baay'ee illee jechuu hin danda'u. Sagaleen gaaffiin kiyya tokko sagalee adda bilisummaa Oromoo qilleensa irratti tursiif nama hin tursiif haa tursiif nu yoo jenna ta'e waan gochuu qabnu hunda goone agarsiisuu danda'uudha. Hundi wal bira harka tokko taane kiisha tokko taane wal jabeeffanne sabaa ol jabeessuu danda'uudha. Kanarratti hundi keessan akka hirmaattan immoo abdii guddaa qabu. Amma akkuma jira fayyaata. Sagantaa kanarraa qooda kan fudhate weellisaa fi qabsaa'aan Oromoo Addisuu Karrayyuu erga hirmaattota bohaarseen booda kan waltajjii fudhatee haasawaa taasise miseensa sagalee bilisummaa Oromoo kan ta'e Jaal Firaa'ol Jaalataati. Jaal Firaa'ol haasawaa isaatiin namni Oromoo ta'ee mirgaa fi haqa isaaf yookiin mirga abbaa biyyummaa isaaf hadoodu hidhata sagalee bilisummaa Oromoo qabaa jechuun dubbii isaa eegale. Sagaleen bilisummaa Oromoo namni Oromoo ta'ee mirgaa fi abbaa biyyummaa yookaan haqa isaatiif, dhugaa isaatiif hadoodu hidhata sagalee bilisummaa Oromoo waliin qaba. Hidhata qaba jechuun akkasuma dirqama illee qabaa jechaadha. Yaalan sagaleen bilisummaa Oromoo haalli amma keessa jiru dhugaadha. Yeroo adda addaa ol baheeraa bara darbe waan dhaabbanni qabnaa bara kan ammoo hamma bara darbee sanaan jiramu waa hedduu jechuu ni danda'ama. Garuu waan akkan fakkeenya kaasuu barbaada. Sagaleen bilisummaa Oromoo yeroo itti sadarkaa BBC'tti madda odeeffannoo ta'es ni qaba. Yeroo itti akkuma dhaabatti rakkoo dhaabni mudate Sabaa'oon illee mudata. Yeroo itti rakkoon mudatee immoo namni 3-4 hojii dirqama gosa 6-7 namni tokko. Sagalee waraabuu, sagalee ediit gochuu, tamsaasuu, erguu, afaan Amaaraa hojjechuu, afaan Oromoo hojjechuu, waan adda addaa hojjechuu kana waa shan jaha dirqama ofitti baatee jira. Kun dirqama miseensa dhaabaa kaayyoo isaatti ciccurraa eegamu tokko waan addaati miti. Sabaa'oon haalli amma musa mudatee jiru wareegama jaallan baasanii yoo nan gahan fuula qabsooga hedduutiin jiru keessaa akkasuma chaalenjiin jidhaan Sabaa'oo mudatee jiru isa jabaadha. Dinagdee qofa irratti miti jaallan. Miseensa dhaabaa warrumas jiru dabalatee jaallan asirlee hin jirre miseensotumaan mee Sabaa'oo dhaggeeffadha jechuun dhugaadha. Akka miseensa dhaabaa tokkotti nama qaanfachiisa. Maaliif isa kana itti yaada hojiima mana nuufaa ta'u deeggaraan waan biraati. Dinagdeedhaan deeggaraa odeeffannoo kennaa yaada gumaacha nama kan jaalladhisuunis jedhe akkasuma ta'ee garuu dhaggeeffadha. Akka namoonni dhaggeeffataniif namootaaf gumaacha laafina keenya nutti himaa akka itti jabaachuu dandeenyu nuu himaan isa kana silaa akka miseensota dhaabatti wal gaafachuu walitti himuun hin malle. Kanaaf isa kana hundi kan keenyaa kan as jiru miseensi dhaabaas deeggaraanis kan ammoo dhaggeeffatus kan hordofus warreen walii dhaamtanis yoo ta'e isii tana qalbiitti na qabadha. Ammoo Sabaa'oodhaaf waa sadii odoo sirriitti jabeeffannee qabanne. Barbaachisummaa miidiyaa irraa inuma haasofna. Miidiyaan namni dhuunfaadhaan tattaafatus jira. Miidiyaan bara kana odeeffannoo adda addaa dabarsus jira. Sabaa'oo wanni gahuu danda'u jiru kana jala sararaa dabaafadha. Wanni mirga Oromootiif Sabaa'oo gahu hin jiru. Wanni dhugaa Oromootiif akka Sabaa'oo hadoodhin jiru hin jiraatus. Dhugaa kana himuudhaaf sararri nuti qabnu, miidiyaan nuti qabnu sagalee bilisummaa Oromooti. Kanaaf miidiyaan fedhaa dhaabbatu haa jabaatu ishoo ni deeggara gaariidha. Deeggaraallee jabeessallee addatti ammoo kanneen dhimma Oromoo irratti hojjetan gaarii. Ammoo waan bu'uuraa waan hundee dagachuun irraanfachuun gaarii miti. Laaffisuun gaarii miti.
gaarummiin kun immoo naanna'ee numaaf dhiibban isaas numaa fi faayidaan isaas numaa fi jechaadha. Kanaaf waasadeen jedhe keessa inni tokkoffaan mee sagaleen bilisummaa Oromoo maalitti jira odeeffadha. Jabina silaafina soo ta'e tokkoffaa isa kana dursa hundi kan keessa. Lammaffaa sagalee bilisummaa Oromootti waan adda addaa odeeffannoo laafinaaf jabina dhaabanne irra ta'uu danda'a. Miseensas dabalatee jaallan hoogganoota as jirtan hunda keessan dabalatee asaan dheeratu jedhamee da'eegan sadiidha akkanatti hin geenye. Hoogganoota as jirtaniif miseensotaaf hunda kan keenya dabalatee kallattiidhaan sagalee bilisummaa Oromoo meenuma dhaggeeffadhaati. Waan hir'ateen karaadhuma teessoo jiruutiin karaadhuma caasaa jiruutiin mee kanas hir'atee kanatti sirreessa. Barbaachisaa ta'an miidiyaalee biraatiinis wal dorgomsiisa. Lammaffaa odeeffannoo kana kenna hayyoota ta'uu danda'a kanneen qaamonni adda addaa warra yeroo itti intarviidhaaf barbaadamanitti. Yeroo itti odeeffannoodhaaf barbaadamanitti odeeffannoo keessattuu warreen jaarmee alarra jirtan miidiyaalee adda addaa irratti saabaawwan erga tamsa'ee booda saabaawwan dhageenye jechuudha. Inni kun keessa deebiin yoo ilaalle gaarii na fakkaata. Barbaachisummaa miidiyaa haasaa waliin barbaachisa. Inni lammaffaan odeeffannoodhaan saabaawwan gabbisa. Haa gabbisnu hundi kan keenya dirqama hundumaa kan keenya. Namni saabaawwan hojii dhiqata hin qabne jiru abbaan biqilaalee waan hunda kan keenya keessaa dhiqqifatu akka fakkeenya of fudhatanii himanii jiru waan ta'eef irra deebi. Sadaffaa diinagdeedha. Diinagdeen tarii amma itti aansee dhufu sagalee bilisummaa Oromoo rakkoon sagalee bilisummaa Oromoo humna namaa sadarkaa teknoolojii addunyaatti bahuudhaaf teknoolojii humna namaa odeeffannoo argachuu fi tamsaasuu waa hedduu jechuu dandeenya. Hedduun isaa dhaqee diinagdeetti dhata jechuudha. Diinagdee kana namoonni tokko lama sadii yookaan kan jaalchiibsaadhumaaf jaallan isaa wajjin dirqama qaban dabalatee kan isaan maqaadhaaniif maqaan leenxoofne dabalatee namootumti muraasa miseensonniif deeggartoonni muraasni qofti waan miidiyaa kanatti itti dhama'aa oolumti rakkachuun isaan galatti isaanii bilisummaadha. Mee hundi keenya ba'aa ofitti fudhannee akkasitti haa ilaallu. Hundi kan keessan ofitti fudhadhaame saabaa'oon laafatee saabaa'oon akka odeeffannoo silaa dabarsuu malu isaan laafatee bakki geemii hin jiru. Gaafa saabaa'oon bara 19 bara Suudaan ture qillee bara chaartaraa jechaa kan kooti qilleensa raacite seenaa keessatti deddeebi'ee haasa'amu. Qabsoon adda bilisummaa Oromoo gaggeessaa ture uummataa fi qabsaa'ota walquunnamsiisu gidduutti yaaddoo hamma mi'a ga'oome inuma yaadatama jechuudha. Deddeebi'ee himamaa jira waan ta'eef. Ammallee haalli qabsoo itti jiru hegereen keenya akkami haala kam keessa dabarre maalitti jirra boru maalitti deemna ka jedhu kana dabarsuudhaaf isa kanaaf hundi kan keenyaa agasinii danda'ame ofii kan keessanii gumaacha. Akka warreen kaanis gumaachaniif immoo walis kakaasaa dirqamuuf ofii uummatti fi keessanitti fudhadhaati. Kun dirqama miseensummaati, dirqama oromummaati, dirqama nama dhugaa fi haqa isaatii fi biyyaa fi saba isaa jaalatuuti. Kanaaf hundi kan keenya hojiitti haa seennu. Ammoo gumaachitan odeeffannoo kennitan waa tattaafattanii hin callisinaa tamaa'ii hin dhaabbatu. Eessa geessanii maalitti jirtuu jedhaallee duubaan odeeffadhaa. Akka caasaa dhaabbatti, akka kuree saabaa hojii addunyaatti kan. Durataawummaadhaan jaallas ta'e gammadaa gaggeessaa jiran gaafatamaan saabaa ammaa dhiqaa muraasa dura haasee jira saabaa hojaan malkaanni jira hundi kan keenyaan walumaan jirra waan ta'eef nu odeeffadhaa nu gaafadhaa nu hordofaa akkasittiin hundi kan keenyaa miidiyaa kan keenya jabeessuu ni dandeenya. Jaal firaa olitti aansuun haasawaa kan taasisan ammoo Jaal Faatee Adam turan. Jaal Faateen aan sagalee bilisummaa Oromoo qabsoo bilisummaa Oromootti adda baasee hin ilaaluu erga jedhaniin booda. Qabsootti jiraachuu keenya akkasumas rakkoo fi dararaa uummata keenyaa yoo addunyaaf ibsuu barbaanne sagalee keenya kanaanii jedhan. Kanaaf sagalee qabaachuun waan murteessaa akka ta'e ibsanii jiru. Ani akka nama tokkootti, akka jaala tokkootti, akka qabsooftuu tokkootti hedduu wanti saba'oo anaaf saba'oon qabsoo bilisummaa Oromoorraa bilisummaarraa waan adda qabu. Injiru anaaf tokkicha wantichi. Sababni isaa yoo jiraachuu keenya dhaggeessifnee akkuma sila jaallan jedhan ijoolleen miidiyaarra jiranus jedhan yoo sagalee keenya dhaggeessifannee jiraachuu keenyas ta'e qabsootti jiraachuu keenyas ta'e rakkina uummata keenyaa ibsachuu kan dandeenyu yoo kan ofiitis dabalatee. Ibsachuu kan dandeenyu yoo sagalee keenyaa himannee ol baanee mul'annee sagaleen keenya dhaga'ameedha. Kanaan duras taanaan ittaa qabsoo Oromoo keessatti sagaleetu qawwee caalaa silaa fudhatamaaf dhageettii qaba. I don't know Oromoon maal akka ta'ee waan kana lamaan addaan baase
yeroo amma aga maal jenna yerootu kan hundumaa fida attenshinii nama keenya qawwee qofa irratti ta'e inninis dhugaadha ugna malee wanti nu baasaan jiru ta'ummoo isuma sanaa'u dhageessisuudhaaf diina keenya illee rifachiisuuf waan diinni godhillee mul'isnee baasnee himuudhaaf silaa sagalee biyya lafaa addunyaa keessatti yeroo jalqabaatiif Oromoon qabaatee bu'uureessee uummata Oromootti baasee sanaan bosona keessa muka keessa jala ta'anii reediyoo meetirbaandiidhaan dhaga'amtu anteenaa akka ammaa telefoonni jiraateellee akka sila jaalayyaantuun jette interneetiidhaa fi yuutuubiin dhaga'ani duuntaan reediyoo mataa warri gurguddaa qabanus baatanii deemanii warri silaa ammoo ittiinuu waraana hoogganaa deeman reediyoo xixiqqoo akka amma namni hunduu telefoona nuu bitaa jedhu yoo dandeessan reediyoo tokkittii saglii tokko bitaa jedhanii sana dhaggeeffataa lolli Oromootis lolli qabsoo bilisummaa Oromootis sanaan ta'aa dhaggeeffataa deeman sagalee yeroo jalqabaatiif addunyaa kanarratti qilleensa irratti gadhiifame akka waan sagalee biraa haaraa gadhiifametti sagalee Oromiyaa bilisoomsu gadhiisne warra jedhanuuf illee isa sana attenshinii kenne abbaa isaa kan isa uumeef Oromoon sagaleedhuma Oromoo guutuu kan uume saabaa'oodha jechuun danda'ama. Saabaa'oodhaaf hadoduun Oromoo hadoduu dhabuun isaa hedduu nama gaddisiisa. Inni dhufa guyyaan immoo inni dhufa guyyaan gattaa'ee namni yaada maaltu deema kan jedhu dhufuu deema inni dhufaan fagoos hin ta'u. Yookaan saabaa'oon baduu jechuun qabsoon bilisummaa Oromoo badu hoogganni kunis sagaleen isaa citee badu akkas akka ta'u immoo diinni halkanii guyyaa irratti hojjataa nu isa sana fudhannee yoo maaltu ni dhibeedhaan ananan laallatuudhaan teenye baduuf teenya baduun sun immoo hin jiru isa kana cichinee irratti hojjachuu qabnan jedha anammaaf kanuma jedha. Itti aansuudhaan haasawaa kan taasisan ammoo Jaal Dinqineesh Oggaa ta'an sagaleen bilisummaa Oromoo akka jabaatuuf hojjachuu akka qaban ibsanii saabaa'oon arrata qabsoo bilisummaa Oromoo waan ta'eef namni bilisummaa fi walabummaa sabaa fi biyya isaaf quuqama qabu saabaa'oo cina dhaabbachuu akka qabus dhaammatanii jiru. Ani saabaa'oon onnee koo keessa jalqabaa kaasee waan jiruuf ijoollee koo ofii koo caalaa saabaa'oon lubbuu koo keessa jira. Kanaaf saabaa'ootiin akka jiraatuu fi akka jabaatee dhaabbatuun barbaada. Abdiin koo kanadha. Isin goona immoo goona jenna. Waan nutti hir'atu miti. Abaaboo waan jiraachuu qabu tokkoffaa ani akka lamatti waan keessa darbin akka lamatti saba'oon ilaala. Sagalee arraata qabsoo bilisummaa Oromoo waan ta'eef inni kaan immoo yaadannoo odeeffannoo jalqaba. Oromoo waan ta'eef gara fuula duraatti immoo information is a power jedhu. Informeeshinii kana akka barbaannetti argachuu amanamaa informeeshinii amanamaa kan ta'e argachuu waan qabnuuf hundumti keenya saba'oon jabaatee moodernaayizdii ta'ee maal jara keenya yoo barbaachise waan barbaanne gurgurree yoo gargaarre maal qaba jiraachuu keenya. Qofaatu hin tahin seenaa guddaa qaba. Adda bilisummaa qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti saba'oon. Kanaaf guddachuu qaba, ol ka'uu qaba, waan barbaachise ofirratti murree ifa manaa godhaa, ofirratti murree keessumaa warri daasporaa jiru. Akkatti jiraatan hin beekna. Warri biyya keessaa rakkoo meeqa keessa jiraataniiti amma kanayyuu hojjetu. Nan dinqisiifadha. Sagalee saba'oo biyya keessaa dabarsuu isaanii dhugaa. Rabbi isaanii haa jiraachisu, bara baraan isaanii jiraachisu, humna isaanii haa jabeessu, nagaa isaanii haa eegun jedha isaaniin. Nuti immoo warri biyya alaa jirru hanqabnuu keenya garana lubbuu meeqatu irratti dhume qabsoo kanarratti saba'oo jiraachisuu dadhabne haga kana ta'uu keenyaaf of taazzabuu qabna tokko tokkoon keenya jedha. Dhiifama dheekkama onnee koo keessa waan jiruuf kadhatamuu hin qabnu turre. Nutu murteeffatee kana gochuu danda'u qaba. Akka kanatti waan hin yaadu ani ammaaf xinnoo ishee emotionaalii waan hin ta'eef dhiifa manaa godha kanuma jedha.
Itaan Sudan sagantaa tinnisa sagalee bilisummaa Oromoo marsaa jalqabaatu gaggeeffame. Sagantaa kanarraa qooda kan fudhatan hunduu gara fuulduraatti sagalee bilisummaa Oromoo jabeessanii miidiyaa dorgomaa taasisuuf akka hojjetanillee dhaammatanii jiru. Itaan Sudan haasawaa gabaabaa kan taasisan sagantaa kanarraa qooda kan fudhatan Jaal Huseen Ahmad turan. Abaahu fi Sabaahuun walitti hidhamiinsa qabu kan jedhan Jaal Huseen. Laafinni sagalee bilisummaa Oromoo amma mudate kun haaluma waliigalaa gara biyyaa galuu ABO'n walqabatee dhufe akka ta'e ibsuun akkasitti haasawa isaanii taasisanii jiru. Waadaa haasawaa itti hoggaan dhagoo dubbachuu na dirqe. Dubbachuu qofaa miti waanuma godhanillee nama dhiba. Akkasuma Jaal Malkaanis waan haasawaa jira. Jaal Gaashuun duraanii akka jee akka ammaa kanaa jeeti. Amma akka wayyaa tokkotti fi dhugaadhaa teeknooloojii wayyaa malee nuti bakka sana jirra. Sabaa oonii fi addi bilisummaa Oromootiis. Wanti akkas godhu maali? Bilisummaadhaa fi walabummaadha goggoguun keenya akkana nu godhe. Kanaaf kunammoo ittiin qaanfannulleedha. Ittiin gamman. An adda bilisummaa Oromootii fi waan adda bilisummaa Oromootiidha hunda sa'a huuqqataa tokko godheetiin laala. Sanammoo kan nu godhe waan nuti baadhannuutu nu godhe bilisummaadha. Kanaaf jecha waan ijoolleen tun biyya keessa teessee dalayitu murannoodhaan. Diinagdee qofaa fi beektaa lubbuu isaaniitu kananiiti kan dalagaadhaa jiran. Waan nyaata waan dhugan dhabaniiti kan dalagaa jiran bakka ciifanuu dhabaniiti. Kanarraan ammoo ollaan akkam nuun jira jechaa dhaggeeffachaati. Reefuun tana waan isin jette achuma irratti moobaayiluma tokkorra waraabaadhaa qaanumaan akkas godhaadhaa jettee. Kanaaf wanni nyaatanillee namatti addaawa. Qabaanneetiin hakanne nu gariin keenyaa hundinu wal caalaadha wanni harkanillee ta'u. Haa ta'u waan ABO'n hidhamu reefullee dubbatamee jira. Ooraa, sabaa, oboo kana hundaa uumee jaarme uumaahu akkamitti maaltu kana nuuf fide reefu malkaan waan ABO'tti jaarmaa jabaachuudhaa fi kanaan walii hidhee dubbate. Bakka sanin nama deemsa waan ta'eef. Namootu mee waan dandeenyu sabaa osaa gargaaru. Waan biraatis cinaadhaan godhaa jirraa kanatti isaa jabaannu bara 2020 ONN fi Koreessa akkasii dhaabeetiin namoota 20 jara silaa Koree itti dhaabee Koreessanii kanneen jechuudha. Sanumaahuu jarreen itti kanallee hojiirraan oolchinee wanni hedduun eegalamtee dhaabbatti. Innis qaama qabsoodhaati ture haa ta'u garuu. Sabaawwan ammoo raadiyoon miidiyaan dabru qofa otoo hin ta'in waan walii himnu miti reefuus na dura dubbatamee jira. Mee kana akkaataa itti ammayyeessinee fuula duraas kunis diinagdee walii hidhaadha waan ta'eef jabaannee fuula dura akkamitti deemuun akka dandeenyu waan ammaa asitti dubbannu waan asitti dubbannu dubbannee waan diinagdee kanneen kaan ammoo walumaa galattu haala jiru akkamii wayyeeffanna kan jiru yeroo biraatti bal'inaa irratti deebinee haasoo dandeenya. Ani waan biyya keessaa ta'u kun diinagdeedhaan rakkachaadha. Lubbuu isaanii amma nuti warra jala jirru jecha irraa irratti waa godhu jechuudha. Malee ala dubbachuudhaaf illee fadhii hin qabaanne garuu immoo waan jaalayyaan tunii fi jaalwaa qoonfaan dubbatan hoggaaniif hin dhaga'u. Kan jaalwaa koon jeetti namatu silaarraa'u bu'uudhaaf hin ka'e. Ani waan jaalwaa koon faanne sabaa hundumatti bishaanii godha yeroo hedduu hin dhaggeeffanne fi hin qobaadha. Waan miidhaadhaan hoggaasan laayifii biyyoon fi haalli naa mijate fuula dura waadaan if gataa kanaatis. Hundi illee tasaa goon. Naa fi miseensootni keenya hanga dandeettii eeggatu. Abbayyisuu dinagdee walii dhaara jeetiin jira. Haala walii galaatti immoo yoo dhaabni jabaate waa hundi wanni isatti hirkatu jabaata. Dhaabni laafate jechuun guyyaa miti. Haalli biyya galuun nu godhe kana jechuun guyyaa malee. Nu waan saniif jecha isa sana akkaataa itti jabeeffannu bifa gaaddisa isaatti mari'anna isa waanuma maduuraaf mari'achaa turre garii keenyaas wal dhaggeeffannee yaada walii kan namu bakka isaatti dubbanna. Hundaafuu amma kanumaan irraa qabne. Xumura irratti haasawaa kan taasisan Jaal Gaashuu lammeessaa turan. Jaal Gaashuun haasawaa xumuraa taasisaniin namoota kaayyoo fi akeeka jaarmiyaatti amananii fi cichaniin ABO'n ta'e ABO'n gara fuulduraatti itti fufa jechuun haasawa isaanii akkasitti taasisanii jiru. Waan irraa baay'ee dhimma ofii keenya personaal irraa nu godhan qabu.
ittiin saba tokkoof, kaayyoo tokkoof, waayee tokkoof waree gattiin kaffalle. Namni guddaa isa kan hin barbaadu. Namni yerooma gabaabaatti hiitan irraan dhayate irraa yookaan itti mul'isee biraa kutee deema. Kana adda bilisummaa Oromoos akkas ta'e. Akeeka kaayyoo jaarmiyaa qabatee namni deemu nama wareega kaffaluuf qopheessa. Ijaarame ijaarsa ta'ee haga wareegamaatti hidhee kaayyoo jaallan irratti dhuman imaanaa dabarsan kana fuudhee kan bakka gahudha jechuudha. Maaliif dhaaba kanatti dhimma bahe ofiillee wareegama kaffaluu barbaada jechuudha. Gariin garuu yerooma gabaabaa dhaaba kana keetti of agarsiisa deebee dhaama. Bakka girrigirriin jiru barbaada, bakka dhugaan hin jirre barbaada. Kanaaf dhugaan garuu yoomiyyuu yoom inuma moo'ata. Haa qal'atu, haa rakkatu, haa jibbamu, haa balfamu, haa fokkisu dhugaan yerootti moo'atu garuu inuma jiraachuudha. Kanaaf dhamaatee guddaa wareega guddaa nu barbaada. Dhalootatti dabarsuu nu barbaada. Kaayyoo kan akkuma jaallan dabarsanii nutti kennan. Sagalee kanas kaayyoo kanas akka dabarsanii nutti kennan. Dhalootatti dabarsuun utuu nurraan sharafamiin utuu nurraan wannoon ta'inillee baay'ee barbaachisaadha. Namichatu nama guddaa gaara gurguddaa lama jala jidduu gala. Galgala aduun yeroo ganama baatu gaarri ni tokko mana isaa irratti gaaddidduu dhuuma. Galgala yeroo biiftuun seentu gaarri duuba jiru mana isaa irratti ammallee gaaddisa dhuuma. Manni isaa yeroo hunda gaaddisa jala jira. Ifa barbaadanni garuu. Gaara tokko nan jigsaa jedhe. Gaara tokko gasoodhaan ka'ee qottuu jalqabe jissuudhaaf. Karaa deemaa hedduu achirraan deema. Maal godhaa jirta? Gaara jigsadha. Maal ijaarsi gowwaa kun? Bara yoom gaara kana jigsu barbaadamaa? Jedhanii akka gowwaa, akka waa humna nu banne tokkotti fudhatanii itti qoosaa namicha gaara jigsuuf akkana godhu jedhanii itti qoosaa bira darbu. Yeroo isa gaafatan inni garuu ani yoon jigsuu baadhe kana boodaan dhufu jigsaa jedha. Haguma inni irraa qote san. Kabiraan yoo duubaan dhufee dhalootti qote gaarri kun guyyaa tokko ni jiga. Dhumatti gaara sana dhalootti dhufan jigsan. Ifa argatan. Gaafa ifa argatanii ahitti qishnaa godhaa bahanii hundinuu lafa ifa sanatti galla jedhanii guuza guurratanii dhufaniitti galan. Hunda isaanii ofitti yaa'ame jechuudha. Ifa argisiiseef. Kan itti qishnaa godhu sanaaf jechuudha. Kanaaf dhamaatee addi bilisummaa Oromoo akkasitti rakkatu itti faanju. Bararraa baratti diinni itti baay'atee, gantuunis itti baay'atee, hammeenyi itti baay'atee olii gadi jedhu kaayyoo kana tiksee ka deebisee ifatti baasu jaallan muraasa ta'anidha. Hedduu miti. Jaallan muraasa ta'anitu ifatti deebisee baasa. Jaallan muraasi kun garuu dukkana keessa kan taa'ee deeggaraa miliyoonaan kan ifa barbaadu ni qaba. Itti bahuu dadhabna. Deeggaraa ni qabna. Uummata nu deeggaruu ni qabna. Saba nu jaallatu ni qabna. Biyya nu jaallatu qabna. Garuu walitti bahuu dadhabna. Kun wannoo adda addaa kan nutti baay'atuuf gufuun adda addaa kanu keessaas ka alaas pireesheroonni adda addaa kan nutti baay'atu ni beeku. Garuu jaallan kun guyyaa tokko ifatti nu bobba'u. Hanga fedhe dadhabnu. Hanga fedhe wareegatti kaffalu. Hanga fedhe illetti jibbamnu. Injifannoo uummata keenyaaf dhimma fidu. Sabni Oromoo akka irra jiru kanatti hidhaa keessaa rakkoo haala hama keessa galee jiru kana keessatti hamaa waan ta'eef nuti hamma dandeenya humna xiqqaadhaan isaa ta'u humna arganne guddaan wareegatti kaffallee sochii jaarmiyaa sirnaa goonee bilisoomuu walaboomuu nu barbaachisa. Irra guddaan jaarmiyaa keenya tikfachuudha.
namni ijaaramee jiru, sabni ijaaramee jiru ni moo'a. Sabboonummaa qofaan moo'uu hin dandeenye. Warraaqxummaa qofaan moo'uu hin dandeenye. Ani sabboonaa dandee uffata aadaa uffannee deemnee fi akkaan afaan Oromoo uffannee deemnee fi bilisummaan gonkumaa gonkumaan argamu. Bilisummaan ijaaramnee yoo qabsoofnedha. Bilisummaa yoo wal jala yaanedha. Jaarmiyaan talii gamu tokko kan si sochoosu, kan ijaarame socho'u tokko yoo jiraate, kan itti dhimma baanu yoo jiraate, jaarmiyaan jiraachuu qabachuu. Jaarmiyaan tokkichi immoo waggaa dheeraadhaaf nu jiraachisee asiin saba Oromoo gahe adda bilisummaa Oromoo. Meeqa jaarame? Argine. Meeqas kute? Argine. Amma dhaqee dhaqee abaawudhuma. Kan ijaarame gaafa ijaaramu leenca, leenca amma daayinosoorii gahu tokko fakkaata. Abaawudhaan yeeyyii wayii tokko godhe leenca guddicha katakkaa namni argee hin beekne amma wayii kan gahu fakkaata. Faayinaali garuu iddoo inni gahee argitan arge. Dhaqee dhaqee harkuma diinaa gahaa yookaan hin bittinnaa. Argine harka diinaa galu har'a qabsaa'otti xiqqaatu hafe jechuudha. Kan ka ala keessa jirus, kan biyya keessa jirus hangi danda'an bifa rakkoon haa socho'u malee gariin immoo daggala ala keessa jiraachuu hangi qabsaa'u midhu. Kanatti hafe qabsoon Oromoo. Kun immoo abdii guddaa namatti hora. Magaala keessaas yoo rakkoon jiraate bosona keessaa akka qabsaa'atu ni jirachuu. Alaas akkuma kanatti ni jirachuu. Kanaaf haamileen keenya yeroo hunda kanaan guute ijaarsa keenya jabeeffannee, dhaaba keenya jabeeffannee kaayyoo kanatti cichinee akka sochoonu imaanaa isinitti kennannaa. Sababu gargaaruu keessanis hedduu galatooma. Caalaatti immoo bifa jabaatu bakka jaarmiyaattis akka hawaasaattis akkuma ijaarsa jirtan hundatti sagalee kana jabeeffachuu keessatti akka qooda guddaa fudhattan jaallanii fi uummata keenyatti dhaammanna. Fayyaa ta'a ulfaadhaan jedha gama kootiin hedduu galatooma. Egaan hordoftoota keenya. Hundeeffama sagalee bilisummaa Oromoo waggaa 36ffaa irratti hundaa'uudhaan gabaasaan kutaa lamaan qoonnee gama keessaniin gahaa turre kanumaan xumuramee jira. Haga xumuraatti nu faana turtanii waan nu hordoftaniif galanni keessan bilisummaadha. Gabaasaa kana qindeessuun kan isiniif dhiyeesse an Ibsaa Gaaddisaati. Horaa bulaa. Nagaatti.